صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun tafsiira Qur'aana Suuratul Baqara aayaata 171. Rabbiin akkana jedhe: ومثل الذين كفروا، amalli yookaan akkaatan الذين كفروا warroota kafaranii, fakkiin isaanii haqa dhagahuu fi hubachuu dhabuu keessatti كمثل الذي ينعق، كمثل akka fakkii الذي isa ينعق iyyuuti, ka fakkii isa ينعق iyyuuti بما لا يسمع waan hin dhageenyetti, بما waan لا يسمع hin dhageenyetti إلا دعاء yaamicha malee ونداء akkasumallee lallaba malee. Akka nama horii wahiitti iyyuu, beeyladaa wahiitti iyyuu, horiin sun ka waan itti iyyaniif hin beeyne, iyyanna san iyyanna malee, lallabbii san malee, ergaan achi keessaa maal waan jedhu kan beeyne akka fakkii saniiti. صم duudaadha, duudaa gurraati akkana, بكم duudaa afaaniiti, عمي jaamaa ijaati. فهم لا يعقلون، فهم isaan لا يعقلون in hubatan. Akkana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sun aayaa tana keessatti warroota kafaran akka horii waan beeynee godhe. Horiin dhugaa dhaga'uu danda'a, waan nami haasawu, waan nami lallabu, waan iyyamu hin dhagayan, garuu waan san hin hubatan. Maal naan jedhaa jiranii waan jedhu hin hubatanii jechuudha. Fakkiisaniiti. ومثل fakkiin الذين isaawwan كفروا kafaranii كمثل akka fakkii الذي isa ينعق iyyuuti بما لا يسمع waan hin dhageenyetti, akka nama waan hin dhageenyetti iyyuuti. Wanni sun بما waan لا يسمع hin dhageenye إلا دعاء yaamicha malee. ينعق jechuun يصيح. كمثل fakkii الذي isa ينعق jechuun يصيح iyyuuti. Eenyutti iyya? بما لا يسمع waan hin dhageenyetti, بما waan لا يسمع hin dhageenyetti. Maal malee? إلا دعاء yaamichaa fi ونداء lallaba malee. صم duudaadha, duudaa gurraatii haqan dhagayan, بكم duudaa arrabaati, duudaa afaaniiti haqan dubbatan, عمي duudaa yookaa ballaa ijaati, haqa arguu hin dandayan. فهم isaan لا يعقلون hin beekanii jechuu. لا يعقلون hin beekan. يا أيها الذين آمنوا yaa warra amanan كلوا nyaadha من طيبات ما رزقناكم، من طيبات gaarii ما رزقناكم waan nuti isinii hirrirra. كلوا nyaadha من طيبات gaariirra. Min xayyibaati gaggaarii maa razaqnaakum maa waani razaqnaakum nuti isin soorre razaqnaakum nuti isinii hirre. Washkuruu galata galcha lillaahi rabbiif. In kuntum in yoo kuntum taatan iyyaahu isa qofa tacbuduuna kan gabbartan taate. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra amanan kuluu nyaadha min xayyibaati dansaa irra dansaa maa razaqnaakum waan nuti isinii hirrirra. Xayyibaati jechuun daddansaa yookiin gaggaarii maa waan razaqnaakum nuti isinii hirrirra. Washkuruu galata galcha lillaahi rabbiif in kuntum yoo taatan in yoo kuntum taatan iyyaahu isa qofa tacbuduuna kan gabbartan. إنما حرم عليكم الميتة إنما حرم ربين كلغو قد كدوي حرام قد عليكم إسن الرتي الميتة ربي قلي الميتة battii yookaa baktii waan ifin du'e jechuu bara. Akkasumallee waddama dhiiga walaxma alkhinziiri foon karkarrooti wamaa uhilla waan iyyame wamaa uhilla waan iyyame bihi jechuun fiihi isa keessatti ligayri illaahi Allahaaf malee. Akkana jechuun waan maqaan maqaa rabbii hin ta'in irratti dhawamee jechu. Amma sitti wamaa uhilla waan iyyansi godhame bihi jechuun fiihi isa keessatti ligayri illaahi rabbiif malee. Akkana jechuun waan yeroo qalansan maqaa rabbii malee maqaa biraa irratti dhawan waan iyyanni iyyanti godhame jechuuni waan maqaan maqaa rabbii hin ta'in keessatti dhawame jechu. Namni tokko maqaa waaqayyootiin jee yoo qale, maqaa ilma waaqaatiin jee Iyesuusin jee yoo qale, maqaa sayyidaa gooftaa keenya jee yoo qale, maqaa waliyyii kennaa jee yoo qale, uma ta'e haa ta'u, yoo maqaa waan biraa irratti dhawe haraama. Wanni sun waan feeti waan ta'an gaala taate, loon taate, sinii gala re'ee taate, hoolaa gadamsa taate, uma ta'e lukkuu ta'e, wanna silaa nyaatan ka halaala yoo maqaan biraa irratti dhawamee maqaa biraatiin gorra'ame sunillee haraam. Ammoo faman idurra nami dirqisiifame faman namni udurra dirqisiifame غير باغ daangaa dabruun malee غير باغ nyaatee miidhaa hojjetuun malee walaa caadin akkasumallee daangaa dabruun malee falaa isma diliin hin taane alayhi isarratti. Waan an harramse kana nami tokko yoo itti rakkatee nyaate, rakkatee yoo waan kana nyaate lubbuu isaa oolchuudhaaf kun rakkoo hin qabu jecha. Waan isheen du'e haa ta'u, dhiiga haa ta'u, waan silaa haraam ta'e kana gaafa rakkoon itti oofte. Yoo hin nyaatin beelli tuni namiiti homaa in du'aa faa ka jedhu sodaatee itti rakkatee yoo nyaate, garuu nyaatee garaa hin guuttatu. Akkuma nafseen hin duune nafsee oolchuuf malee daangaa dabree waan haraamaa keessa bahee haga hin dabru. Yoo san taate nama akkasii falaa ithma diliin hin taane alayhi isarratti, inna Allaha Rabbiin ghafuurun araarama, rahiimun akkaan rahmata namaa godhaadha. Innamaa harrama Rabbiin ka harramse alaykum isinirratti almaytata waan ofiin du'e, maytii jechuun, waddama ammallee dhiiga. As keessa wanni baha jedhan, Rabbi waan ifiin du'e hundaa nyaatuu haraama godhe. Waan Rabbi keessaa immoo hayyama godhe waan ifiin du'e keessaa jechuun waan akka awaannisa. Awaannisa beektu? Arabiin aljaraad jedhama awaannisa. Wanni sun qorophiisa fakkaattiin bararti, baay'inaan deemti. Oo aljaraad jettanii yoo barreessitan isinii fida wannaan. Google isinii fida aljaraad, awaannisa. Yoo isiin ifiin duute nyaatuu hin dandaya waan san jechu. Galee qaluun hin barbaachisu. Waan ifiin du'e keessa waan akkasii fa'atu hayyamama. Ammallee waan bahara keessa galu, waan foon aadaa foon nyaatan ka bahara keessa galu akka qurxummii fa'a, sunillee san nyaachuun hin danda'ama. Ifiin duutullee qalanii gurraanii nyaatanii qaluu baatanii, wanni sun ifiin duutellee waan akka qurxummii waan nyaatamu bahara keessa galtu yoo ifiin duutellee nyaatuun hin taati. Kana hadiisa jira beektu, Rasuulatu alayhi salaatu wassalaam adda baase. Dhiiga keessallee waan akka tiruutii fi waan akka rajiijii yookaan birbirtii san nyaatuun ni ta'e hin danda'ama. Fakkeenya alkabid, tiruuni dhiiga ititaa walit goge, wan dhiigaa beektu, isii nyaatuun hin ta'aa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam alkabid. Akkasumallee rajiija. Rajiij birbirtii, waan akka tiruu gurraatti wayiitu jira. Hin beeyte warri beeytanii. Nu akka aadaa keenyatti nyaannu malee wanni waan halaalaa waan nyaatamu. Sunniin keessaa baatii Rasuulli sallallahu alayhi wasallam nyaadhaa jee hayyaman san. Dhiigallee keessaa wanni akka tiruu fi birbirtii rajiijiin keessaa baatii jenna. Waan ofiin du'e keessaa waan akka qurxummiitii fi waannessaallee keessaa baatii, sun dhoogga mitii jenne, hadiisatu adda baase waan san. إنما حرم ربك حرمس عليكم إسنرت الميتة بيتي ربي قلي وان فين دوئ، والدم ديغا، ولحم الخنزير فون كركرو، ولحم فون الخنزير كركرو. Walumaa galaan booyee karkarroo goljaa takkatti maa beektu foon waan saniiti. Rabbiin foon dhooggeettee gogaa nyaataatu lafee maaraqa isiin dhuyda laa. Walumaa galaan karkarroo waan ta'e wanna isii hundarraa fagaatan jechuudha. Foon qofaa miti. Wamaa uhilla ammas waan iyyansi godhame, bihi jechuun fiihi isa keessatti, lighayrillahi maqaa Rabbii hin tahinii jechuudha. Akkana sunillee hin taatu. Wanni maqaa biraa irratti dhawan hawaa wayta gorraan san, maa dhukira cinda dhabxihi waan yeroo isa qalan san dubbatame, ismu gayrillaahi ta'aalaa maqaa Rabbii hin ta'in, maqaa Rabbiitiin malee irratti yoo dhawame illee nyaatuun haraamaa jechuudha, muharram. Dubbiin keessi akkana. Keessaa hoo namni tokko yoo beelahee beelti hamtuu itti dhufte hoo akkam ta'ayyee waan inni waan nyaatu hin qabu. Faman idturra, namni dirqisiifame, ghayra baaghin, daangaa dabraa tahuu malee. Akkana jechuun maali? Ghayra zaalimiin, miidhaa hojjetuudhaan malee, fi aklihi, nyaatuu isaa keessatti, fawqa haajatihi, rakkoo isaatii ol, haga itti rakkatee ol nyaatuun malee jechu. Ghayra baaghin, daangaa dabruun malee, miidhaa hojjetuun malee. Miidhaa hojjetuun maal? Haga silaatti haajame kan beelaa san dhiisee hoo haga quufutti nyaate sun hin ta'u. Ta Oromoon baktii hin nyaatanii nyaatan garaa guuttatanii jettee maal sirrii miti. Baktii hin nyaatanii nyaatan garaa guuttatanii jette Oromoon. Amma kitaabi sun duuba haraama, asitti hin dalagu, waan akkasii asitti hin dalagu jechaadha. Walaa caadin, akkasumallee daangaa dabruun malee. Walaa caadin, daangaa dabruun malee. Inni silaa waan haraamaa nyaatu rakkateeti malee jechuu dubbiin keessa. Ka waan haraamaa nyaatuudhaaf hin ta'in ka itti rakkate jechuu. Falaa isma, diliin hin taane, alayhi, isarratti. Inna Allaha, Rabbiin, ghafuurun, araaramaa, rahiimun, rahmata godhaadha. Inna alladhiina yaktumuun, inna alladhiina, isaawwan, yaktumuuna, dhoysan, maa anzala Allah, maa, waan, anzala Allahu, Rabbiin buuse, min alkitaabi, kitaabarraa, wayashtaruuna, kan bitatan, bihi, waan saniin yookaan dhoysuu saniin, thamanan qaliilaa, thamanan, gatii, qaliilan, xiqqotti. Ulaa'ika, ormi akkasii sun, maa ya'kuluun, hin nyaatan, fi buxuunihim, garaalee isaanii keessatti, illa annaara, ibidda malee. Wanni isaan haqa dhoysanii argatan, wanni isaan waan Rabbiin buuse haqa dhoysanii argatan ittiin nyaatan suni, wanni isaan nyaatan akkuma waan ibidda gadi nyaataniiti garatti. Maal jennaan, wanni sun deemtee deemtee hoo ibidda isaan geessitee ibiddaan gubatanii. Galanni biraa ka jiru, walaa yukallimuhum Allahu, walaa yukallimuhum, isaan hin dubbisu, Allahu, Rabbiin. Walaa yukallimuhum, isaan hin dubbisu, Allahu, Rabbiin, yawma alqiyaamati, guyyaa qiyaama'a. Walaa yuzakkiihim, isaan illee hin qulqulleessu. Laa yuطahhiruhum, isaan hin qulqulleessu, min al-akhlaaqi الرذيلة, amaloota gadheerra. Walaysa lahum a'maalun, gonkumallee hojiin isaaniif hin taaneyyuu, tasluxu lilmadxi, kafaaruudhaaf toltu, والرضا, kan jaalachuudhaaf toltu, waljazaa'i calayhaa, kan irratti waan gaarii galata galchuuf toltu, waan takkallee hin qaban jechu. Walaa yuzakkiihim, isaan hin qulqulleessus. Walahum cadaabun aliim, walahum, isaaniif, cadaabun, adabbii, aliimun, laalessaa ta'etu isaaniif jira. Inna alladhiina, isaawwan, yaktumuuna, dhossan, maa anzala Allahu, waan Rabbiin buuse, wanni sun min alkitaabi, kitaaba irraa tan taate, wayashtaruuna, kan bitatan, bihi, isaan, thamanan qaliila, thamanan, gatii, qaliilan, xiqqoo taate, ka dhoysanii dhoysuu saniin haqa dhoysuu saniin. Gatii laaftuu bitatan, dantaa addunyaa kan fudhatan. Ulaa'ika, ormi akkasii sun, maa ya'kuluuna, hin nyaatan, fi buxuunihim, garaawwan isaanii keessatti, illa annaara, abidda malee. Walaa yukallimuhum, isaan hin dubbisu, Allahu Rabbiin, yawma alqiyaama, guyyaa dhaabbannaa, guyyaa qiyaamaa. Ayaanni biraa Rabbiin isaa wajjiin haasawaa, isaan dubbisaa, isaan xixaa ayaata jettu jira, isaan gaafata fa'a. Ammoo ayan tuni isaan hin dubbisuu jetti tasii tun. Ayatoonni biraa ammoo Rabbi isaan dubbisaa, isaan waa gaafataa, isaanitti haasawaa. Akkana jechuun Rabbi isaan hin dubbisa, garuu dubbii abdachiiftuu, dubbii gaarii miti, dubbii fiihaa lutfun wa rahma, ka isii keessa gara laafinni, rahmanni jiru hin dubbisu. Taan inuma dubbisa, garuu dubbii gaarii isaan, dubbii rahmataa isaan hin dubbisu, dubbii xiixxaa fi lolaa malee. Dubbiin keessa akkas. Walaa yukallimuhum Allahu, Rabbiin isaan hin dubbisu. Dubbii akkamiin? Dubbii nagahaa, dubbii rahmataatiin isaan hin dubbisu. Akkana yawma alqiyaamati, guyyaa qiyaamaa. Walaa yuzakkiihim, isaan illee hin qulqulleessu. Maalirra? Diliifaa irraa isaan hin qulqulleessu. Walahum, isaaniif ni jira, cadaabun aliimun, adabbii laalessaa ta'e. Ulaa'ika alladhiina ishtaraw, ulaa'ika, ormi akkasii sun, alladhiina, isaawwan, ishtaraw, bitatan, addalaalata, jallinna, bilhudaa, qajeellumaan, والعذاب، adabbii illee, بالمغفرة، araaramaan. فما أصبرهم، si dubbii ajaa'ibaati. فما أصبرهم، maaltu akkana isaan obsisiise، على النار، ibiddarratti. فما أصبرهم، maaltu akkana isaan obsisiise, obsa isaanii kenne, على النار، ibiddarratti. Wanni isaan dalagaa jiran kun waan guyyaa qiyyaama'aa ibidda isaan geessu. Akkamitti akkanatti uggan? Akkamitti onnee horatan? Dalagaa azaabatti fidduu, ibiddatti fidduu dalaguu irratti akkamitti akkanatti jaynoomansi jechuu bara. وأي شيء, sii maaltu, أجرأهم, akkana isaan onnee isaanii kenne, isaan gootomse, على عمل أهل النار, hojii warra ibiddaa hojjetuu irratti maaltu akkana isaan uggisiisee onnee isaanii kenne? فما أصبرهم, maaltu akkana isaan obsisiise, على النار, ibidda irratti. Maal dubbiin akkanaa jechuu bara, waan ajaa'ibaati. أولئك, ormi sun, الذين, isaawwan, اشتروا, bitatan, الضلالة, jallinna, بالهدى, qajeellumaan. Qajeellumachi kennanii jallinna fudhatan jechuu. والعذاب, adabbii illee, بالمغفرة, araaramaan. Araaramachi kennanii adabbii fudhatan. Qajeellumallee achi kennanii jallinna fudhatan. Akka waan akkasiiti, akka waan gabayaa dhaqanii jallinna bitataniiti. Gatiin isaan jallinnaan bitatan qajeelluma. Qajeelluma akka mallaqaa achi kennanii yoo akka meeshaa jallinna fudhatan. Akkasumallee silaa ka Rabbi isaanii araaramu araarama achi kennaniiti, akka mallaqaatti achi kennanii azaaba yookaan adabbii akka meeshaatti fudhatan. Warra akkanaati. Bin keessi akkana. Fakkiin isaanii akkas. أولئك، ormi sun, الذين، isaawwan, اشتروا, bitatan, الضلالة، jallinna, بالهدى, qajeellumaan. والعذاب أدبي اللي بالمغفرة أرارمان. فما أصبرهم، ما تكن إسان أبسسيس على النار إبدرت. ذلك سن كرب كانت إسان قيا قياما أدبو تاؤسن بأن الله سبب بأن الله سبب ربي نزل بوسف الكتابة كتابة بالحق لقارا. سبب ربي كتابة لقارا بوسفي. وانت ربي قيا قياما إسان أدبوف قالت كنا ثاني قال شوفي بأن الله بسبب أن الله سبب ربي نزل بوسف الكتاب كتابة بالحق لقارا. لقام لي قوم لي جلين كاسكي سنجير كناف نما وابلي سلي بلي سميساتي نسا كفلمتي كواتل جلي تلتما نسا كفلمتي مال جنان كتابني حقان دفري تراني متي حقان دفري. ذلك سن الجزاء المذكور قالني دبت مسوني يجود بن كيس بأن الله بسبب أن الله سبب ربيني نزل موسف الكتابة كتابة بالحق لقارا سنيف. وإن الذين اختلفوا والر والأدبا في الكتاب كتاب كيستي. وإن الذين إساوان اختلفوا والفالسن أكمتي كتاب غريتي أمانني غريدي سودان غريدي جيرودان والرفال أكسي غدن الكتاب كتاب كيستي لفي شقاق بعيد. لفي شقاق جلنا بعيد فقوت كيست جراتا. لفي شقاق والدبي منازعة والدبد وخلاف والفال بعيد فقوت كيست جراتا. فقوكم بعيد عن الحق لقرى فقوت كيست والدبد في والمرمي هقرى فقاتا تكيستي جراتني يجو أكدا. تفسير برا ذلك سني صوبا ربي نسان أدبوف قيا قياما ربي نفان نقا إسان اندب بفنيف كدلي ران كل سنيف كأدبي لالستو نسان أدبوف. ذلك سن بأن الله سبب الله نزل موسى في الكتاب كتاب توراتي بالحق لقارا. وانت رب ذلك سن وانت ربي نسان وياك يا ماء إسان أدبوفي بأن الله سبب الله نزل بوسف الكتاب كتاب توراتي بالحق لقارا. إسان أمه حق ربي بوسف تورات كيسا هندويسا وانسا كيسا جيرو وان باي دويسان أكا إرقما محمد وكا صفيساني فدويسان تورات كيست. وإن الذين إساوان اختلفوا والفالسن فالله حجة في الكتاب كتاب كيستي فآمنوا ببعضه كنيسات أمنني وكفروا كان كفرا ببعضه كنيسات أكنا وري أكنا. وإن الذين إساوان اختلفوا والفالسن والدبن الكتاب كتاب كيست لفي شقاق بعيد. لفي شقاق والإبد كيست. Jiran wallibdeen sunu baciidin fagoo tan taate, baciidin ani ilhaqqi, haqarraa fagoo tan taate jechu. Akkana maaliif jennaan, isaantu kitaaba garii itti amanee garii itti kafaree, ergamummaa Nabi Muhammad illee itti kafaranii garii itti amananii garii waan dhiisaniif, lafii shiqaaqin, moggaa yookaa maddii, baciidin fagoo keessatti jiraatan, moggaa haqarraa fagaate keessatti jiraatan jechuudha. Maddii gara haqaati miti. Maddii fagoo keessa jiraatan, lafii shiqaaqin, maddii baciidin fagoo ta'e keessa jiraatan, yookaan immoo lafii shiqaaqin, wal dhibdee keessa jiraatan, wal dhabbii keessa jiraatan. Wal dhabbiin sun baciidin fagoo tan taate, haa anil haqqi, dhugaarraa jechuu. Barnoonni keenya kan tafsiira sumatti raawwata. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.